Arra waa natti hin tolle. Deemee deemee dalagaas dhabe. Yoon ol deebi'e jaartiin masruufa malee dhas na ol neexu yoo waa harkaan qabaanne. Mee dhiiroo akkam eessaan seenee har'a firraa wooma xiqqoo takka illee qabadhee taatu jaartitti ol deebi'a. Yoo. Hi Captain from Gaddam akkami? Haya aboo maal haasoytu afaanuma maali haasoo jirta mee koo gattaa'e baasma qabdaa. From shit minaamination maaliin gattaa aaraan qabaa tokkoon na aarseerrayi. Haya hawii maal godhee si aarse arraa ammoo afaanuu ka addaati. Mee maal godhee si aarse? Zambaqaa is the shoutation lukkuu duutuu qallee na nyaachisee kaptaneeshin tanaan sitti himu jira kaptan nama dhaga'i. Duuba deemirraa kafaladhu ka akka inni si godhe maas dhaabbattee lolta. Poolis tokkootu huccuu kiyya hatee koonnaa irraa fuudhi. Osoo ati maal eegduu si jalaa hate ati huccuu teen eeggattu. Duuba poolis halkanii guyyaa bira dhaabbadheetiin eegaa deemeetiin luqmaa barbaadadha. Mee halkanii guyyaa achi taa'ee jirta akkamittiin eeguu danda'a? Dura ati haa jennu eessa huccuu kaatta eessaa guuraa oola'oo. Yaa poolis manni keenya xiqqaa tokko huccuu darsaa dabbuuqa takka mana guutaniitiin huccuu darsaa dabbuuqa tana keessan kaa'u jee barandaa keenya irra kaayadha huccuu kiyya guyyuu shaanxaa kiyya fuudhee achirra kaadha achumarraa guyyuu inni guuraa oola. Deem mucaa baga fuudhe san sii kenneefi ganaa asit deebitee naman dawwakin. Hanqu ish aboo akka mucaa dubbii san baratan rabbiin nun haa didu mucaa bololaa. Maali maal balleeyse maaliif akkana jettaanoo? Waan hin balleessin qaba na kaaseetiin asii ijoollee dubraa takka bira geesse beektaa ijoollee teenya takka bira. Ijoolleen barcaa kana tolchitii achi geesseetiin bar ijuma mucaa qaqqabu dadhabee bar eega jimaa afaan baneetuma afaan keessa dhiifatee akkana laalu haa je'ee. Ajaa'iba natti taaten. Duubatti nimtuu ijoolleerraa ija qaqqabadhu jettee maatti himin. Itti himee si dhaga'a. Eega afaan banee ijoollee laalu takkarra lamarra sadiirraan itti hime. Aboo ijoollee tanarraa ija qaqqabadhu. Asuma garagaleetitti daqiiqa takkan taa'u achi deebi'ee afaanuma banee akka harreetti ilaala. Siitu badii qaba ka waan akkasii bikka akkasii geesse waan akkasii jalaan hin deddeemin maa maqaa if balleessitaami. Ee dhugaa keeti anuma if jalaan deemee itti geessee maqaa kiyya laaqee bar ijoollee nurra beekteetuma ija jalaatiin akkan laalti. Ijoollee nu qeensoo ol keesseetumas maal fedhe jechuudhaan akkana walitti hasaasti. An bar firra qaanfadheetiin du'e. Tun badiiteeti ifirraa eegi waliif waan akkasii. Ee bar anuu wiliifirraa hin eegaa takka wayii akkas goote isumaa ija buddii isaa banee akkana laalu jiru agarteeti girgiraa ibiddaa fuutee fuularra facaaftee daansii biyyan jirre ol kaatee taphachiifte mucaan akkana laalu wii wii jee jee akkana laal boo'insa laal akkanatti utaala isumaa akkasitti utaaluun an baara gumaan biraa utaalee alabbee fiigaa kute. Obboleessoo rabbii si baase. Ayaa obboleessoo ayaa raappeela zabanaa odeessi. Kiyya raappeelummaa kiyya ammaa usigee if kabaji. Maaliin if kabaja? Feemesummaan baranaa tun baasa isinif baafteerti fi hunu asii mataa hundarra darsa isin guurtee ati. Ajaa'iba! San waan si galchuu miti yaa bada hobombolettii bimbee waan sinneeni keessa seenin asumaa fagaadhu. Maaliin fagaadha adeero booda osuma raappeeleettanii yaatanii udaan mataarra kaatanii yaa'ina baasa fiddanii guyyuma guyyaarraan baasa jijjiiraa fiddanii. Deema asumaa kiyyaa bimbee san waan si galchuu miti shanyii tokko horroo. Way usaa baasaa anaa shanyii tokkorrootii boo way anuma tuffatte yaa bada cilmaa. Haifaa biruu kiyya way dhageesse bar ifiifuu waan ajaa'ibaan na qunname akkaan je'ee himuun beeku mee akkamtumaan wayya dhiiroo. Saahiba kiyya birraa hin dhageenye kan waan si qunname maaltu si qunname hoo? Khayr wa khayraati insha Allah mee maaltu si qunname? Saahiba kiyya qaali na kaaseetiin niin fuudha jee asii. Deemee ganda manjerteertuu dhaqe beeyta. Baasana baasan intala naa kannaa jennaaniin. Alhamdulillah ji kanuma lubbuu teetinuu baate yaaboo. Ati osoo maal eegduu ganda maarjeerteertuuti intala jaalatte bar gandi maarjeerteertuu intalatti hin jaalatanii bar waa gandaa miti barsan. Ka rabbii lubbuu tee si baase alhamdulillah jii galata galfadhu. Hay ni beeyta ati silaa yoom dheexee ochi atis wallee akkuma kiyyatti achitti na siibsattee jirta. Maaliin na siibsadhaa deero an taarika siitiin harkaa qaba gandi gandaa miti bar ganda qomaaxaati. Qomaaxaa hogguu jettu ganda qomaaxaa ka maaliif baanta? Adeeroo nama dhege ganda midigaanaati ganda cittoodha ilmaan ati dhaltu hundinuu harki doolu doolu rabbii si baase kana wajjin been tana gabbarillee taatu miliyoon 2 3 si gaafatan ummanni ka ajaa'ibaati bar achi seentee kasaartee kaate alhamdulillah ji tanaafin siin jaa. Way saahiba kiyya, dhugaa keeti, rabbiin na baase. Dhugaa keeti, waan kan hunda irratti harkeetiin jiraatite hogguu kana jettee ilaalte akkanatti ija si dachaasanii silaan akka waan si nyaachuu waan takkatti alhamdulillah. Dammaramtee kaate saahiba kiyya. Jaarsana maalumaa za'aa tana si oofame mee naa himu waan za'aa tana si oofu. Mee na dhiisi, jimaa Umar kuullee tokko nyaadheetiin ija kuullachuu deddeemuu jiraatiti hirriiba na dhiisuu didee qub tokkon na dhaabee na oofaa jira. Aha gogaa waa sitti nan bisne jimaan ati maa jimaa lama bule qamaata Umar kuulleen ifiifuu dhiiga nama dhaabee samii keessa nama oofaa san nyaattee akkana ija facaasaa deemta waan ija kuullattuuf sitti nafne. Ee bar akkaan hin ta'iniin ta'e qaama kan hundaan na nyaata lubbuun huccuu tana ofirraa baasii gangaladhu naan jechaa jirti. Mee maaltu naa dawaa? Siitu if godhe tana hunda waan sii goonu hin qabnuuti. Deemi huccuu ofirraa yaasii salliixa dibadhu gangaladhu aduu keessa iddoo mixuun jirtutti. Way ajaa'iba, namni naasuu numa dhabe. Yaa jaarsa salphataa, akkamitti naan jetta sallii dibadhu aduu keessa gangaladhu iddoo mixiin jirtutti, mee akkamittiin gangaladhu? Qaallicha dhamaa akka itti gangalattu siif beeka. Ka Umar kuullee guyya 2 bule qame narraa asii deemi. Ey aboo jaalataa, maaliif paantii namaa hatta? Paantii dhaatte jaanii wanni akkanaa kun sirraa ni bareedaa? Ee abdataa, dhugaa keeti. Aman meeqaan jalan lafoo jira miciyoo tana atuu gartaa waan hin qabu isiirratti dhadhawadhe Osmaan isilee deemutiin akka dulloomee kunoo mataa hundinarra molaa'e tanumaafin iddee isiitiin godhettiin kasaaree jee paantii isii jala dalagee jalaa hate anis. Ish hanqu aboo, namnummaan sin dhageen maqaa nama arrabsitaawati waan akkanaatti hin deebi'in duuba jala kasaartu paantii hattaa isuma akka gooten gootu isii hattee. Mee duuba akkamiin godha? Nama jiraa deemu akkamittiin hata? Hogguun isii dura dhufe bushaan teetiin buruqee hafa. Isii ol garadhee ija keessa laaluu hin danda'u. Halaalumaahin duraanis jaalachuu ture, halaalumaan simachuu ture. Mee duuba akkamiin ta'a? Ifiin ajjeesaa? Aboo ati asii ka'e madeem maquma dhiiraatu maqaa balleessite addunyaa tanarraa hin toltu ka'ii ijatii duraa baafadhu. Ah, arra waan natti hin tolle. Deemee deemee dalagaas dhabe. Yoon ol deebi'e jaartiin masruufa malee dhaas na ol neexu yoo waa harkaan qabaanne. Mee dhiiroo akkam eessaan seenee har'a firraa wooma xiqqoo takka illee qabadhee taatu jaartitti ol deebi'a yookiin ol deebi'uu hin danda'u. Mee firraa deemeetiin abbaa abdii san bira dhaqee liquma fuudhee haa manatti ol deebi'a, rabbi mana haa jiraachisiisaasi. Bikka oolanirra bikka bulan wayya jette ka'eetiin firraa isuma dhaqa. Assalaamu alaikum abbaa abdii, akkami? Wa alaikum salaam ilma kiyya, nagaya, akkami ati? Alhamdulillah adeero, mirqaana. Arraan tana adeero haajameetiin si bira dhufe, haajaa na baasi. Maali haajaan ilma kiyya? Himadhu himadhu, humaan sodaatini. Adeero, tahaadha manaatun ifiifu wallaahi. Xiqqoo nama rakkiti tahaadha manaatun. Himadhuun siin jee ilma kiyya, humaan sodaatini, himadhu, waan dandeemaa taanaan si bira dhaabbannaa. Jettanii haya eega jettaniifuu adeero. Liqii qarshii 5000 naa kannaa jaartiifin kannaa manaanin ol seenaa adeera kiyya sumaatuun natti aana. Way dhiira zabanaa fakkii dhiiraa aboo mucaa dheengaddaas 15,000n si kanneetitii waa galchu baattu si olinneetu jaartiin dhalaaf irra baaftaniititii arkataa fi dhaba rabbii harkaa qaba akkami si gaxariiti tanaa jecha maliqii barbaaddaa aboo asumaa deem dhiirumaahuu maqaa balleessitee ijatii duraa fagaadhu.